walaloo dheeraa dubbisuudhaan beekama. Kana malees immoo dhimmi inni irratti barreessus kan nama hawwatudha. Lataa duraan dursee bakattiin sii ga'ee jala. Mee walaloo kennu dhageessisi. Eeyyee baga nagaan dhuftanii siin komadheera garuu otuun dhufiin dadhabduu meerra mileen hin jiru. Amilee keessan kanaaf galatoomaa ulfaadhaa qabeenyaan hunda caalaa warra dhabeefuu laadhaa umuriidhaan bubbulaa waggaa kuma jiraadhaa ogummaadhaanis cimaa addunyaaf dhiibboo hiikaa jedhee otuun sin eebbise akka gammaddan beeka. Angaroo akkas hin jenne dubbii irra deddeebisee sinitti hin fe'u ba'aa sila jaarsi sin hin eebbifne yoo ta'e sumatti ta'a. Iyyaadattu ta'een beeku an garuu nan yaadadha waltajjii makkasirratti waamnee wal geenyeetidha. Galata kee uumaa galata kee rabbii kan nurraa ittifte bakakkaadhaaf cabbii kan kennite ameessa keenyaaf jabbii maanguddoof umurii dargaggeessaaf qalbii kan darbe hundumaaf galata kee rabbii safuun duraas beektaatitti nuuf darbii jennee kadhannee turre. Jennee kadhannee turre yommuu birraan bari'ee waaqnis calluma jenne kadhaa keenya dhaga'ee akkuma nutti manneetti baatee irraan nu ga'e. Waaqni silaas maal godhe mee maalis nutti hir'ise dhugga'an jedhuun achi abbaa elmannaa beeku kan isaa jiidhaadha muchi Oromiyaaf immoo kenneera kennaa hin qabne safara waan Oromiyaan qabu jiidhaan silumaa sila gogaan nama marara. Waaqiidhaan hin beekamnu guutee jira waan tundu yoo beddeef cumboo nyaattanii itittuu irratti dhudhu sunis faaya kunis faaya onnee quubseeddu yommuu akkasittiin teessan sinuu baay'ee bareeddu. Nuti bareeda uumamaa qofaan iyyuu qalbii addunyaa dhiina dargaggeessaa dargaggeettiin keenya maaloo kosmootiksiin bitiina gatii jeelitti baafta warra rakkateef laadhaa yookaan immoo kaafteeriyaadhaa bomboliinoo itti nyaadhaa. Yommuu bosona mancaafnee isaan dhaalchifnu gufuu maal nuun jedha dhaloonni inni booddeedhaan dhufu innumti darbe ga'a sichi kun ittiin fufu. Harki sibiila aggatee guchii bosonaa jiru gasoodhaan lafa qotee biqiltuu dhaabaa baru irreen ancufa jiifatee qottoo mukarra kaa'u akka waan lafee cabsee foon muruuttaa lakkaa'u. Abbaa argee dhaga'uuf ga'aa dhagaa kunumtuu dhiira dhala xinna guddan jedhu warra jirtan hundumtuu annagaas hin daganne ashama akkamnaaf jirtu. Aha maali gurbaan maraattee dhagaan gidduutti dhufaa duudhaan abbootii keenyaa har'a akkamittiin kufaa amma waltajjii yaabdee qeeqa nutti obbaafattu otuu dubbitti seenii dursa nagaan gaafattu abaaramtu. Jettanii ifannaadhaan beeka akkanan komanne har'a jaalala keessattu qalbii na gogse malee duris nagaan daganne. Sinin jaalladhaa mijoo dhugaadha dhugaa rabbii yommuun ijaan sin argu anatti urgaa eebbi eebba gadaa eebba seenaa eebba duudhaa eebba safuu kan haphee ta'ee qabatee laphee namaarratti hafu kan raammoo qottuu gogsee waan facaasan biqilchu kan arrabarraa dubbii harkarraa moojii tolchu rabbi waliif nu kenne eenyummaa kootisini ammaatus gaarii ta'us maqaan koo kan keessani. Kennaa walii ta'uu keenya anduruu beekamamu otuu kan waliin taane waaqni siin iraaqitti siin kan aadaatti nuumu silaa aadaa bifa kee kan chaayinaan fakkeessu siin gara Madagaskar siin immoo Kuubaan geessu lakkii waliif nu kenne akka qarree wal baannu yoo dhabne gabuu bullee argannus wajjin nyaannu kanaafan siniif qaba burqaa yaa'a jaalalaa asaasaa koo dhageessu fedhiin koo sinii gala yoo rakkadhe birmatee sintuu fala naa fala duudhaan golaa qabu sinis qabdu golaa gaariin sinitti tolu natti sinuma tola. Asiqme ani gurbaa kanaaf zinnu jechuman dhabe maal jedhee akkan dinqisiifadhus hin qabu garuu Shakespeare Oromiyaan biqilchitee jedheeraanan.